Utubaaleen dhagaa kaaba Keeniyaatti argamanii fi onaan Meero'ee durii dhahaa Oromoo inni Mormoritti itti dhimma bahatamaa ture boodarra weerara warra Giriikii fi Fonishaanotaan dhaalame. Bocni siidaawwan Aksum dandeettii fi faalaasama Kuush gumaacha Oromoo ta'uusaa afaanii baafatee dubbachuu eegaluunsaa. Dhugaadhumaan Oromoon waggoota 5000 duraa eegalee gaafa Afrikaa kanarraa olaantummaa siyaasa diinagdee jabaa qabaachuu turuu isaatiif ragaa lubbuudhaan socho'aa jiru. Yaa mootii, jedhe falfaltuun qallaan kun huccuu maraa mataatti xaxatee sun ariitiidhaan waa dubbachuuf sardamaa. Ciigoon fakkii Ismiis naaf dhufeera. Hoolonni shanan sun biyyoota shanan Xaaliyaan, Ispeen, Porchugaal, Faransaayii fi Biritaaniyaadha. Tikeen sun immoo saba gurraacha keessaa warra nuun wa'ee isaanii Ismiiz irraa dhagahaa turreedha. Eeyyee, kitaabni Erboorichaa seenaa keenya kaleessaa, eenyummaa keenya kaleessaa, qaroomina keenya kaleessaa, angafummaa keenya waggoottan 5000 duubatti deebi'ee nu daawwachiisa. Kitaaba falaasamaa, asoosamaa, waa hunda og-barruu keessatti of argitaniidha. Kitaabni Eerboorichi Amajjii 9, 64 16 magaalaa Bishooftuu gamoo Sinimaa Hiyootitti eebbaaf siniif dhiyaata. Borumtaasaa akkuma Gumii Yayyabetti waan jedhan raawwachuuf ayyaantuuwwan Odaa Roobaarraa ergaman waliin keelloon Eevaansiin fuudhanii ayyaantotas irboora baachisanii abbootii fardaa muraasaan dabaalamanii gara bakka awwaalcha Dooyyoof Bissiitti imalaa osoo jiranii wanti isaan hin eegne tokko isaan mudate. Diinni haxxee hidhee yoo isaan gara Arbuutti qajeelan lola itti bane. Abbootii fardaa muraasa sana fixee abbootii muudaaf keelloo Eevaansiin harkaan qabee akka horiitti dillisa hidhee fudhatee gara warra masaraa Abisiiniyaatti qajeele. Irboorichi. Kitaabni koo asoosamaa seenaa dhugaa jaarraa 16ffaa irratti xiyyeeffatee barraa'e. Amajjii 9, bara 64 16 akka lakkoofsa Oromootti yookaan Amajjii 1, bara 2014 akka lakkoofsa Habashaatti magaalaa Bishooftuu galma guddaa gamoo Hiyootitti waan eebbifamuuf kottaa dhangaa artii qophaa'e waliin dhandhamaa Irbooricha eebbifna isiniin ja'a. Barreessaan anuma Wabii Kabbadaa Barkeessaati. Galatoomaa. Dhandhamoonni aartii hedduu isiniif qophaa'eera. Mijuu aartii bal'aan qophaa'eera. Nuuf argamaa, eebba Eerboorichaarraa hin hafinaa. Eerbooricha.